Ashamaa kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan keenya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu. Kun poodkaastii Faanaati. Faanaa Miidiyaa Koorporeeshinii irraa. Poodkaastiin Faanaa keenya har'aa immoo marii haala yerootiin deebi'eeti kan inni jiru. Mariin haala yeroo keenyaas kan inni irratti xiyyeeffatu hundeeffamuu waggaa 75ffaa Yuunivarsiitii Finfinnee fi Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed achirratti argamuudhaan ibsa isaan kennanitti kan xiyyeeffatu ta'a. Hanga xumuraatti nu faana bu'uudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Dabalataa adda isaatii gammachiis taarikuu waliin ta'uudhaan isin faana kan turu taati. Nu faana bu'a. Gammeen baga nagaan dhufte. Ayyee baga nagaan eegdee dabala. Har'allee guddiseensi galateeffadha marii haala yeroo keenya irratti waan hirmaattee fi hunda caalaa egaa wanta nuti irratti xiyyeeffannu ajandaa biyyaalessaa torban kana keessa taasifame keessaa tokko filanneeti kan nuti irratti mari'annu. Torban kana keessa dhimmi ijoo ta'ee turee fi Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed illee irratti hirmaatanii turanii kabaja guyyaa hundeeffama waggaa 75ffaa Yuunivarsiitii Finfinneeti. Yuunivarsiitiin Finfinnee ammoo yuunivarsiitota biyyattii yookaas dhaabbilee barnoota olaanoo hangafoota jedhaman keessaa isa tokkodha. Hayyoota hedduu horateeti kan inni jiru. Kanneen yeroo ammaa yuunivarsiitota hedduu keessatti damee barnootaa irratti hirmaatan beekumsa garaagaraatiin biyyattii tajaajilaa jiran hedduun isaanii mooraa yuunivarsiitii kanaa ejjetaniiru. Kanaaf iyyuu waggaa 75 guuteeti kan inni jiru. Waggaa 75 kana keessatti maal keessa dabarsee har'a ga'e kan jedhu seenaa muraasa isaa dudduubatti deebinee yoo yaadachiisne daawwattoota keenya. Tole galatoomii dabalaa. Egaa akkuma atuu kaaftee tibbana Yuunivarsiitiin Finfinnee yookaan immoo maqaan jijjiiramu erga jedhame immoo Yuunivarsiitiin Addis Ababa. Hundeeffama isaa kan waggaa 75ffaa kabajataati kan inni ture jechuudha. Keessumattuu torban dabarsine keessa. Egaa Yuunivarsiitiin Finfinnee dhaabbilee barnoota olaanoo akka biyya keenyaatti seenaa dheeraa qaban keessaa isa hangafaatu jechuun ni danda'ama. Akkuma Afrikaatti yoo fudhatte yuunivarsiitiiwwan jajjaboo keessumattuu egaa Itoophiyaan egaa kolonii jala hin galle akkuma beekamu biyyoota Afrikaa bilisummaa qaban garuu yuunivarsiitii mataa isaanii hundeeffatanii keessaa Itoophiyaan ishee tokko. Kanaaf akka waggaa faranjootaa bara 1950tti University College of Addis Ababa kan jedhuun akka keenyatti bara 1942 ta'a jechuudha yoo shallagne wayita sana akka hundeeffame egaa seenaan duubee isaatii ni agarsiisa. Egaa yuunivarsiitiin kun keessumattuu bara Ixaaliin Itoophiyaa lammataa fi bara 1930 jalqabaa keessa Itoophiyaa weerartee booda gootonni biyya keenyaa immoo ofirraa ittisanii sana booda dhagaa yuunivarsiitiin sun bara 1942 yoo fudhanne sana keessa egaa adeemsi ammayyoomaa kunis egaa waan hawaasa birattis akkasuma babal'ataa dhufeef akka hundeeffame ni himama jechuudha. Seenaa isaatii kana fakkaata. Waggaa 75ffaa isaa ammoo kabajateera. Sana keessatti ammoo bu'aa bahii inni dabarse gumaachi ammoo akka biyyaatti akkasuma buuses salphaa miti guddina biyya kanaa keessatti. Mootummoota dabranii keessatti egaa qormaata hedduu keessaa dabarsu malee hayyoonni yuunivarsiitiiwwan kanarratti akka bahan akka biyyaattis akka addunyaattis egaa gumaachi isaan gumaachan olaanaadha. Keessumaa bara 1953 ammoo chaartariin akka hundeeffamu ta'e yuunivarsiitiin kun dameelee barnootaa sooshaal saayinsii fi keessumattuu tiyooloojii kan amantii hojii wal qabatee kana hojii wal qabatee babal'ataa akka deemee fi irra caalaa saayinsii irratti xiyyeeffate egaa masaraa yeroo sana mootummaa Gannata Lu'uud jedhamu keessatti akka hundeeffamedha. Egaa odeeffannoon yookiin immoo seenaan dubee isaatii kan agarsiisu baroota 1966 keessatti ammoo jijjiirama egaa mootummaa Dargii wajjin wal qabatee wanta nama ajaa'ibu egaa sirni mootummaa yookaan immoo sirni Dargii yeroo sana ture yuunivarsiitii Finfinnee sana maqaa isaa jijjiiree akka turre ni himama. Waggootii lamaafis egaa
wal waraansa hamaa keessa akka turames ni beekama wayita sana. Waggoottii lamaaf cufamee akka turellee seenaan ni agarsiisa. University of Haile Sillaasee jedhameeti kan inni moggaafamee ture yeroo sanatti. Boodarra garuu Boodarra jijjiirame malee. University Finfinnee jedhamee garasitti akka dhufes seenaan ni hima jechuudha. Yuunivarsiitiin kun seenaan isaa bal'aadha. Hangafoota akkuma ta'anii maqaama yuunivarsiitii jedhu Itoophiyaa keessatti kan beeksise iyyuu yuunivarsiitii kanadha bu'uurarra. Sana booddeedha. Yuunivarsiitonni kaanis achirraa ka'uudhaan fakkeenyummaa yuunivarsiitii kana fudhatanii gara biyyattii kutaalee biyyattii garaagaraatti illee akka hundeeffaman taasisuun barnoonni ammayyaa Itoophiyaa keessa akka galaa deemuu fi gama yuunivarsiitiin yookaas dhaabbilee barnoota olaanootti guddatee sadarkaan barnootaa kennamu digirii jalqabaatiin digirii lammaffaatiin kan jalqabe yuunivarsiitii kanadha. Yuunivarsiitichi akkuma tu kaaftee dabala bara 1971 akka lakkoobsa keenyaatitti sadarkaa digirii lammaffaa maastarsiitiin akka jalqabe seenaan ni agarsiisa. Sana boodas akkasuma sadarkaa PhD yookaan immoo digirii sadaffaatiin akka lakkoobsa warra Awurooppaa bara 1987 keenyatti fudhattee 1979 ta'a. Sanaatiin yeroo jalqabaatiif sadarkaa PhD'tti jalqabe. Yuunivarsiitiiwwan hedduu Afrikaa keessa jiran sadarkaa kanatti yeroo sanatti kennaa akka hin turre ni beekama. Barnoonnis hedduminaan hin babal'anne akka yeroo ammaa. Akka ammaa hin babal'anne yuunivarsiitiiwwan ni jijjiiru. Maqaa gurguddoo kan qaban yuunivarsiitiiwwan kan Afrikaa kibbaa Ijipti keessa kana ni jiru. Bu'aa bayiiwwan dabarsee fi milkaa'ina amma irra jiru gahuudhaa fi eessaa ka'ee eessa ga'e kan jedhu irratti yuunivarsiitiin Finfinnee hundeeffama isaa waggaa 75ffaa wayita kabajateetti tibbana qo'annoo fi qorannoowwan garaagaraa darbeessa immoo seenduubee yuunivarsiitichaa agarsiisuudhaafis mariiwwan garaagaraa dhiyaataa ture jechuudha. Kanuma ka'umsa godhachuun egaa kan kabajamaa ture. Irra caalaa marii paanaaliiti. Paanaaliiwwan dhimmoota barnootaa wajjin wal qabatan irratti xiyyeeffachuudhaanidha kan hundeeffama isaa waggaa 75ffaa isaa kana kan kabajaa ture. Gara xumuraatti xumura yookaas guduunfa sagantaa paanaalii kana irrattidha ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed kan isaan argaman. Haa ta'uti kaleessa yuunivarsiitiin kun akkaataan inni itti hundeeffame adeemsi inni keessa darbaa dhufe bu'aa ba'iin qormaanni milkaa'inni hedduun isa mudateeti kan inni jiru. Hayyoota hedduu horateeti kan inni jiru. Barnoota ammayyaa biyyattii keessatti akka babal'atu taasiseeti kan inni jiru. Caalaatti lammiileen biyyattii immoo sadarkaa barnoota isaanii akka inni dagaagaa deemu. Kanaan dura barnoota biyya keessatti sadarkaa yuunivarsiitiitti kennamu biyya alaa yoo deemtedha kan itti argachuu dandeessu. Garuu yuunivarsiitiin kun biyya keessatti hundeeffamuun isaa kun lammiilee biyya keessatti barnoota biyya alaatti baratan sana akka isaan argatan gama gochuutiin illee gumaacha olaanaadha kan inni taasisee. Dameewwan garaagaraatiin yuunivarsiitota gara jalqabaa yookaas hangafoota ta'an biyyoota Afrikaa keessaa wajjin illee hojjechuudhaani yuunivarsiitii isaa hangafaatii nan yaadadha waltajjii qorannoo kan yuunivarsiitichi qopheessu irratti waggaa 50 ol yuunivarsiitii Afrikaa kibbaa wajjin akka hojjetaa turellee ergasiis waraqaalee qorannoo garaagaraa maxxansaalee barruulee garaagaraallee barreessaa akka turee fi sadarkaa idil addunyaatti illee maqaa gaarii akka qabaatuu fi yuunivarsiitii maqaa gaarii horate jechuu ni dandeenya. Haa ta'uti dhimmi waggoota 75 adeemsisaa yonnaa keessa seenne bal'aadha galaana keessaa bahuu iyyuu hin dandeenyu waa'ee yuunivarsiitii kanaa yonnaa dameetti baafne. Haa ta'uti garuu wanta hubannoodhaaf ta'u erga kaasneeti har'a yuunivarsiitiin kun maalirra jira kan jedhu yonnaa kaasne amma adeemsa ofiin of bulchuu irratti kan inni argamu keessumattuu yuunivarsiitota biyyattii keessaa of danda'ee baajeta mataa isaatiin galii mataa isaatiin of danda'ee yuunivarsiitota akkuma kanaan dura maqaa gaarii qabu sana hangafa ta'e sana ammas of danda'uudhaa fi maqaa hangafummaa isaa sana itti fufsiiseeti kan inni jiru. Kunis karaa tarsiimawaa ta'ee yuunivarsiitonni akka isaan ofii isaaniitiin of bulchanii fi adeemsi jalqabaa kan inni hojiirra oolaa jiru yuunivarsiitii kanattidha waan ta'eef. Akkuma ammaa kaaftee adeemsa ofiin of danda'u kanaan waliin wal qabate bara 2015 akka lakkoofsa keenyaatitti fulbaanarra ni yaadatta ta'e kallattii muummeen ministeera keenya kaaniin dhaabbileen fi yuunivarsiitiiwwan mootummaa kanaan dura egaa irra jireessaan baajetaa fi galii mootummaatiin yookaan immoo kan ministeera barnootaatiin
bulaa akka turan ni beekama. Ammallee sana keessaa hin bahamne yaa ta'u garuu qajeelfama yookaanis ammoo akka istiraateejikiitti wanti qabatamee ni jira. Kunis of danda'anii akka of bulchaniif kallattiin kaa'amee ni jira. Kunis ammoo madda galii keessoo isaanii ofii isaanii babal'ifatanii sanaanis ammoo egaa baasii isaaniis haa ta'u kanneen birootiin akka tajaajila barbaadamu sana kennanii fi kunis ammoo faayidaan isaa maali yoo ta'e egaa yuunivarsiitiiwwan biyya keenya seenaa keessattuu sila kaafne irraa sana keessa bal'inaan galuu yoo baanneeyyuu bilisummaan isaanii qaban keessumattuu jidduu seentummaan garaagaraa nu ture dhimmoota siyaasaa waliin wal qabatee waa hedduutti jedhamaa ture sun ammoo qulqullina barnootaa irrattis kanneen biroo irrattis egaa miidhaan fidaatiin ture ni beekama waan ta'eef yuunivarsiitiiwwan of danda'a wayita dhawaataan deemanii galii keessoo isaaniitiin bulaa wayita deeman hirkattummaa sanarraa ni ba'u bilisummaa kan ogummaa yookaan immoo bilisummaa barnootaas jennee hiikuu dandeenya sanaatiin sanallee ni goonfatu sanumaan ammoo qulqullinni barnootaa ni mirkanaa'a jedhanii egaa yeroo sanatti ka'ee ture sanaanis egaa qajeelfamni tokko qophaa'e kan ati dura kaafte jechuudha. Kanaaf yuunivarsiitiin kun bara 2015 irraa eegalee akka awuroopaanotaatti bara 2023 irraa jechuudha. Dhawaataan madda galii ofiitiin akka buluu fi akka of danda'u inumaayyuu akka of dandahee warra kaaniifis fakkeenya ta'u adeemsa irra jira jechuun ni danda'ama. Caalaatti qulqullina barnootaa irratti akka inni xiyyeeffatamuufidha adeemsi kun kan inni jalqabame. Egaa adeemsi hojiirra oolmaa isaa kun yuunivarsiitii kanatti haa jalqabu iyyuu malee yuunivarsiitonni kaanis akka isaan hojiirra oolchaniif kanaan dura maqaa yuunivarsiitonni qaban giddugala barnootaa ta'uu caala giddugala warraaqsa siyaasaa ture. Giddugala siyaasaa caalaa barnoota irratti akka isaan xiyyeeffatamuu fi dhimmi kun murteessaa akka ta'ee fi tarsiimaa akka ta'e kana gochuudhaaf qulqullina barnootaa sachumaan immoo mirkaneessuudhaaf jechadha. Kan qajeelfamni kun hojiirra ooluu jalqabe haa ta'uti erga waa'ee yuunivarsiitii kanaa kaasneetii keessumattuu ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed waltajjii kana irratti argamuudhaan kallattii tokko akeekaniiti kan isaan jiran keessumattuu bal'aadha wanti isaan dubbatanii ibsa bal'aadhas dhimma biyyaatii wajjin wal qabsiisanii dhimma beekumsaaf hayyummaa yookaas hayyoota warroota kanneen nuti jennu kanneen beekumsa horatan akkamittiin biyya isaanii tajaajiluu danda'u biyya isaanii akkamittiin jijjiiruu danda'u fi hayyoonni kan biyyatti jijjiiruu danda'an isaan akkamitti kan jedhu ibsa bal'aa tokko kennaniiti kan isaan jiranii haa ta'utu garuu waa muraasa utuu tuqneeti dhimmoonni hayyoonni hayyuu jechuun maal jechuudha akkamiin hiikoo argata kan jedhu miidiyaalee irratti illee dhimma dubbachiisaa ta'e ture dabala yaadatte ta'e muummeen ministeera keenya illee achirratti egaa barreeffama qo'annoo isaanii dhiyeessaniiru seenaa yuunivarsiitichaa wajjiniin waliin wal qabates jechuudha. Kanarratti hayyuuf egaa hiikoon kennamu kan barnoota idilee yookaan immoo kan ammayyaa kanaan qofa miti. Sirnuma aadaa yookaan immoo sirnuma gadaa keenya keessatti illee fudhatte hayyuu jechuun eenyu kan jedhuuf sanumarraati waraabama waan ta'eef jiruuf jireenyuma keenya wajjin wal qabataadha. Hayyuun kan rakkoo uummataa furu kan fageessee fuulduratti akeeku yookaan dhaloota booruu fi yaaduu fi kan mul'ata qabuu fi kanarraa qofa miti kan har'aa kan boorus darbees ammoo dhaloota itti aanuufis fageessee kan yaadu yookaan immoo wanta labataaf ta'u hayyuu dabarsuu danda'u kan jedhu sirnuma gadaa keenya keessallee ni jira. Isaallee sana wajjin wal qabsiisanii hayyuu jechuun hiikti isaa maalii kan jedhu bal'inaan kaasanii ture. Keessumattuu dhimmoota isaan irratti xiyyeeffatanii hayyummaan muuxannoo fi beekumsaan kan horatamudha malee hayyummaa horatamu yookaas beekumsa caalu kan biyyaaf ooluu fi mul'ata qabaachuu caalaatti ammoo hayyuun tokko kan yaada irratti xiyyeeffatedha. Kan isaan jedhan keessumattuu hayyuu tokkoo fi yaadni akka sharafaatiidha akka isaan kaasanii caalaatti yaada kennuun ni danda'ama garuu yaada aayidiyaa jedhaniiti kan isaan ibsan aayidiyaa yookaas ka'umsa bu'uura yaada tokko wanta tokko hojiirra oolchuudhaaf mul'ata qabattee ati kaatu yaadadha kan jalqaba yaadadha kan maddu sanarraa ka'uudhaanii hayyuu mul'ata qabuu fi yaadaan hoogganamu yaada isaa sana garuu gara qabatamaatti jijjiiruu danda'u jedhaniiti kan isaan ibsan irra caalaa hayyuu jechuun yookaas hayyummaan
kan miiraan hin oofamne loogii kan hin qabne jedhaniiti kan isaan ibsan haala biyya keenyaatti wajjin wal qabsiisanii kun ammoo biyya keenya keessatti akkamittiin ibsamaa kan jedhu illee waltajjii kanarratti ibsa tokko kennaniiti kan isaan turan qormaatileen hedduu akka jiru dhimma hayyummaatii wajjin wal qabatee haala biyya keenyaatti wajjin hayyuutti fayyadamuutii wajjin wal qabatee akkaataa biyya keenya seenaa hayyuun tokko ittiin moggaafamu seenaa hayyuun tokko ittiin maqaa hayyummaa sana argatu sana caalatti bal'inaan ibsaniiti kan isaan jiran gadi fagoodha innaa tokko lamaan ilaalle tokko yeroo nu ga'uu dhiisuu danda'a haa ta'uti garuu hayyoonni yeroo ammaa caalaatti jijjiirama amma biyya keenya keessatti dhufaa jiran wajjin wal qabsiisanii akkamittiin biyyattii tajaajiluu danda'u akkamittiin biyyattii gargaaruu danda'uu fi caalaatti biyya waloo kan taate yaada waloo tokko maddisiisuudhaanii hojjechuun akka danda'amu irratti ibsa bal'aadha kan isaan kennanii turan kanaaf ammoo yeroo amma dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti yookaas dhaabbilee barnoota olaanoo keessa turuuni hayyuu nama jechisiisu caalaatti beekumsa qaban sana gadi baasanii dhaloota barsiisuu biyyaaf oolchuu qorannoo garaagaraa akka irratti hojjetamu taasisuudhaadha kan isaan kaasan haa ta'uti biyya keenyaaf hayyoota akkamii barbaachisa keessumattuu dhimma tarsiimoo biyyattiin qabattee jirtu tarsiimoo badhaadhummaa biyyattii mirkaneessuudha wajjin wal qabate waa tokko illee kaasaniiti kan isaan turan. Egaa biyya keenyaatiif hayyuun barbaachisuu jedhan isaan akkuma dura kaase hayyuu mul'ata qabu hayyuu rakkoo hiiku darbeessamoo kan booru jiru kan akkasuma fageessee miidhatee ilaalu ta'uu qaba kan jedhuun egaa bal'inaan kaasanii jiru jechuudha. Amma yuunivarsiitii keessatti egaa riisarchiiwwan wayita hundumti keenya wayita nuti illee eebbifamnes haa ta'u kanneen biroos egaa yuunivarsiitiiwwan keessatti riisarchiiwwan hojjetaman yookaanis barreeffamoonni qo'annoo sheelfiirraa gadi hin bu'anii waan beekamu amma marsariitii yookaanis ammoo weebsaayitii yuunivarsiitiiwwan irratti garuu kan fe'amu haa jiraatu iyyuu malee yeroo baay'ee achumatti hafu qo'annoo fi qorannoowwan kunneen sun ammoo silaa gara gochaatti jijjiirame rakkoo hawaasaa sana furee dhaloota booruuf ammoo badhaadhina isaa jennu yookaanis ammoo dhimma rakkoo isaa boorii furu ta'uu qabaa ture yookaanis ammoo haala sanaaf ooluu qaba ture. Qabatamaan garuu haalli biyya keenya keessa jiru guutummaan hojiirra haala sanaan oole jechuun hin danda'amu. Garuu hayyuu jechuun yookaanis ammoo hayyuun biyya keenyaa maaltu isaanirraa eegama maal gochuu qabu rakkoo biyya kanaa furuudhaaf kan jedhullee muummee ministeera keenya bal'inaan kaasaniiru. Amma hayyoota keenya komachuu dhiisiin ta'u dhugaa dubbachuudhaaf sirni yookaanis ammoo adeemsi baruuf barsiisuu akka biyyaatti jiru imaammanni jiru kanaaf murteessaadha. Hayyuuleen keenya kunneen qo'annoof qorannoo isaanii gara gochaatti jijjiiranii rakkoo hawaasaa furuudhaaf haalli sanaaf mijatu jiraachuu qaba jechuun illee barreeffama qo'annoo isaanii irratti muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed kaasaniiru jechuudha. Keessumattuu dhimmoota qorannootii wajjin wal qabatee kanaan dura shelfii irratti yookaas bakka qorannoo fi qorannoowwan garaagaraa kaawwaman irratti hafuun barbaachisaa akka hin taane kanaan duras dhimmoonni kunneen xiyyeeffannoo olaanaa akka barbaadan gama mootummaatiin dhaabbileen barnoota olaanoos akka isaan xiyyeeffannaa itti kennanii fi akeekni garaagaraa tureera. Qorannoowwan geggeeffaman qorannoowwan barattootaan geggeeffaman shelfii irratti hafuun hayyootaan kan geggeeffaman shelfii irratti hafuun biyyattii hin barbaachisu. Yookaas gara qabatamaatti jijjiiruun murteessaadha kan jedhu kanaan duras akeekni garaagaraa tureeti kan inni jiru. Haa ta'uti barreeffama qorannoo isaanii kana keessatti kan isaan tuqanii hayyoonni yaadota yookaas yaadota shelfii irratti hidhamanii hafan kanneen gadi buusanii yaadota achirra jiran sana qonnaan bulaadhaa wajjin yoo waliin qabsiisne ta'e akkasumaanidha bu'aa hin qabudha. Yaadota achitti qoratamanii bifa waraqaatiin kaawwamanii jiran kanneen yoo indastiriidhaa wajjin waliin qabsiisne yookaas walitti hin hiine akkasumaanidha gatii hin qabu. Dabalataanis darbee qorannoowwan bal'aadha hawaasaa wajjin wal qabsiisuu barbaada. Rakkoolee hawaasaa furuutii wajjin wal qabsiisuu barbaada waan ta'eef dhimmoota kanneen irratti kanneen hojjetan yaada qofatti hidhanii hambisuutu hin taane qabatamaadhaan lafa buusanii hawaasa keessatti rakkoolee jiran sanaaf furmaata kennaa adeemuun
barbaachisaa akka ta'ee fi sunis ammoo amala hayyootaa keessaa tokko akka ta'edha kan isaanii kanumaan wal qabatee dabalaanii yaadni hagam humna akka qabullee ibsanii jechuudha. Yaadi ammoo qo'annoof qorannootiinis immoo ni gabbata. Xiinxala gadi fagoo barbaada. Hayyuma kan nama jechiisullee sanadha jechuudha. Kanaaf yaadni biyya diiguus biyya ijaarus danda'a waan ta'eef yaada biyya ijaaruu sana kan biyya diigu yookaanis immoo miidhaa biyyaa fi dhalootarraan gahu sana keessaa baane yaada furmaata ta'u irratti xiyyeeffanneetu biyya kana jijjiiruu qabna jedhanillee kaasaniiti kan jedhan jechuudha. Yaadnii fi gochi akkuma ati jette yoo waliin arganne ammoo akkuma kaleessaa sana adeemsuma sanaan deemu ta'a waan ta'eef gara gochaatti jijjiiranii ammoo wanta kaleessa dhabne sana yeroo gabaabaatti argachuun illee akka danda'amu kan kaasan ministeera Dr. Abiy Ahmed qonnoo dhiyeessanii kanaan yoo argite ta'e dhugaadha. Amma kallattii mootummaa keenya mootummaa ida'amuutiin yoo fudhatte gocha yookaanis immoo wanta yaadde sana gochatti jijjiiruudhaaf saffisuu akka barbaachisuu fi ariitiidhaan wanta sana bira gahuudhaaf qulqullinaan hojjechuun akka barbaachisu kana kitaaba ida'amuu isaanii irratti illee kalaqallee sana keessatti waa hedduu jechuun ni danda'ama sana keessa yoo galle sa'a dheeraa fudhataatiidha malee kanaafi hayyuun illee wanta akkasiif xiyyeeffannoo akka kennuu qabu tiyoorii adda addaa fayyadamuudhaan haalitti agarsiisuudhaaf yaalan ni jira jechuudha. Fakkeenya hayyoota yookaas saayintistoota addunyaa irratti bebbeekamoo ta'anii yaadota isaan maddisiisaa turan baroota isaan yaada sana maddisiisanii fi haala amma addunyaan itti fayyadamaa jirtu wajjin illee wal qabsiisaniiti kan isaan kaasanii turan. Keessumattuu Albert Einstein fa'aa kaasaniiti kan isaan jiran iskoolaarota yookaas kan hayyoota yookaas saayintistoota olaanoo sadarkaa addunyaatti beekaman hedduu isaaniiti kan isaan kaasanii. Hayyoonni kunneen yookaas iskoolaaronni kunneen hedduun isaanii yaadni isaan maddisiisanii sadarkaa mana barnootaa gara gadii keessattidha. Hedduun isaanii yaada sana yookaas beekumsa adda kan addunyaarraa adda ta'e kan isaan qabatanii as ba'an. Hanga har'aatti addunyaan garuu beekumsa yookaas argannoo isaan yeroo sanatti argatan sana har'a yaadanii bira gahuu hin dandeenyedha. Garuu yaadni isaanii kun yookaas argannoon isaanii kun tarkaanfataadha. Dhalootni har'aallee ammayyuu itti fayyadamaa jiraadha kan isaan jedhanii. Kanaaf iyyuu yaadni tokko ni madda. Sanyiin isaa garuu tarkaanfataadha kan isaan ibsan. Haala akkamiitiin yaada tokko misooma kooriidariitii wajjin wal qabsiisanii kaasaniiti kan isaan jiran. Har'a yaadni kun hojiirra oolaati kan inni jiru. Bor ammoo dhaloonni wanta gara biraa itti dabalee yookaas itti ida'ee biyya kana jijjiiruu ni danda'a. Kanaaf iyyuu sanyiin nuti har'a facaasaa jirru kuni bor dhaloota borii irratti jijjiirama fiduu ni danda'a. Kanaaf iyyuu sanyiin isaa kun tarkaanfataadha. Sanyii isaa kana tarkaanfachiisuudhaaf immoo hayyoota irraa waa hedduun akka eegamudha kan isaan kaasan. Keessumaayyuu yaada yookaas akkaataa itti hojiirra oolmaa yaada tokkodha hojiirra oolchuudhaa fi hubachiisuu, barsiisuu, leenjisuun dhimma hayyoota irraa barbaadamudha. Hawaasa dammaqsuun illee dhimma hayyuun irraa yookaas dirqama hayyuun tokko qabudha. Hawaasa dammaqsuun ammoo yaada sana fudhachiisuu yookaas yaada sanaan dhiibbaa uumuudha barbaachisa malee walfalmii yookaas aadaa kaleessa baratameen tarkaanfachiisuun akka hin barbaachisne. Kanaaf iyyuu hayyuun immoo hawaasa dammaqsuudhaan leenjisuudhaan yaada sanaan dhiibbaa uumuun akka barbaachisudha kan isaan kaasan. Haa ta'uti garuu creative thinking kan isaan jedhan haala kalaqa of keessaa qabuun yaaduu. Haala dhaloonni har'a ittiin barbaadu sanaan yaaduu kan kaleessaa sana nun tarkaanfachiisu waan ta'eef haalli addunyaa jijjiiramaa deema waan ta'eef dhimma kana keessaa bahuun akka barbaachisu caalaatti garuu hayyoonni gufuulee hedduullee akka isaan qabanidha kan isaan kaasanii. Gufuulee kanneenis ibsaniiti kan isaan jiran miiraan oofamuu loogii yoo qabaatan gareedhaan hojjechuun hayyoo nama jedhamu tokko hayyuu yookaas intellectual nama jedhamu tokko sana hin ibsu. Keessumattuu miiraan hin oofamu. Maaliif yaada tokko yoo maddisiisee miira sanaan oofamuu caalaa yaada sana gadi fageessee xiinxaluu
haala akkamiitiin hojiirra akka oolchuu fi imaammataaf tarsiimoo bocachuu sanaan hoogganama malee miiraan oofamee akka warra kaaniidha dogoggora hamaa keessa hin seenuudha kan isaan kaasanii. Dabalataanis loogii kan hin qabne loogii yonnaa qabaate yaadni maddisiisuu fi nama kan biraarraas yaadni inni fudhatu suni madaala dhabaadha. Kan isaan kaasan waan ta'eef dhimmi hayyoota wajjin wal qabsiisanii isaan kaasan dhimma ijoo fi yeroo ammaa gufuulee akka biyyaatti illee ni mudataa jiran. Biyya keenya maal fakkaatti yeroo ammaa kan jedhullee isa kana isinumti yaadaatti deebisaadha kan isaan kaasanii gareedhaan hojjechuu dhugaa qabatamaa hin taane duukaa bu'uu dhiisuun dhimmoota gufuulee hayyoota biyya keenyaa caalaatti biyya keenya duubatti harkisaa jiran akka ta'an illee kaasaniiti kan isaan jiranii akka biyyaattis gufuuleen akka jiranii fi kana keessaa bahuudhaaf caalaatti hayyummaan yookaas beekumsi hayyoonni qaban kanneen amma jijjiirama biyyattiin qabattee jirtu riiformiiwwan biyyattiin qabattee jirtu wajjin wal qabsiisnee hojjechuun akka barbaachisuu fi kana keessatti ammoo dhimma waliigaltee tokkummaa fiduu danda'u dhimma waloo irratti fi kalaqa waloo kan ta'e kan hundumtu itti fayyadamuu danda'u uumuun barbaachisaa akka ta'e kaasaniiti kan isaan jiran. Caalaatti biyya keenyaaf immoo dhaabbilee barnoota olaanoo irraallee waa hedduun akka eegamudha kan isaan kaasanii jiran. Dhimma dhaabbilee barnoota olaanoo erga kaafte keessumattuu hubannoo nam-tolchee wajjin artificial intelligence wajjin wal qabate waggootii muraasa darbanii keessatti jijjiirama guddaadha Itoophiyaa keessatti kan mul'ate jechuun ni danda'ama. Kanaafis giddugalli yookaanis wiirtuun artificial intelligence akkuma odeeffannoon jiru akka agarsiisutti akkuma Afrikaatti iyyuu kan jabaate akka gaanfa Afrikaatti qofa miti Itoophiyaa keessadha kan jiru. Kanammoo sadarkaa addunyaatti dorgomtummaa isaa guddisuudhaa fi sadarkaa instituutiitti ol guddisuun yookaanis immoo sadarkaa yuunivarsiitiitti ol guddisuudhaaf kallattiin akka kaa'amellee eeranii turan jechuudha ministeera Dr. Abiy Ahmad. Kanaanis wal qabatee egaa baatiiwwan ja'an dhufan keessatti yuunivarsiitiin kun gara hojiitti seenuuf akka ta'ellee kaasaniiru. Kanaafis haalduree qophiiwwan eegalamuu fi akka biyyaatti barattoota qaqqaxalee dorgomoo ta'an dhimma hubannoo baay'inni garuu muraasa isaanii kanneen kalaqa irratti xiyyeeffatan akka simatuu fi biyyaalee Afrikaafis akkasuma yoo xiqqaate barattoota lamaaf iskoolaarshiippii yookaan immoo barnoota bilisaa Itoophiyaan akka kennitu eeraniiru. Amma waa'ee yuunivarsiitii sanaa kaasuu barbaadeen miti. Waa'ee kana ka'umsa kan hin godhe hubannoo nam-tolchee wajjin wal qabatee keessumattuu hayyoonni itti fayyadamuu akka qaban dhaloonni ammaas itti fayyadamuu akka qabu. Kanaafis akka agarsiiftutti kan kaasan amma kanaan dura hayyoonni qonnoof qorannoo isaanii kan gaggeessan bu'aa bahii fi rakkoo hedduu keessa darbuudhaani. Amma immoo yeroo digitaalaayizeeshinii keessa jirra carraan baay'ee jira garuu itti fayyadamuu irratti ammoo of eeggannoon akka barbaachisu beekamaadha. Amma daa'imman yookaan dargaggoonni ol guddatanii artificial intelligence kana fayyadamuu irratti hubannoonsaa ammallee biraan gahamne waa baay'ee tafa garuu akkaataan itti fayyadamuus ammoo murteessaa akka ta'e. Artificial intelligence haguma faayidaa biyyaafis qaroomina keenyaafis yookaanis immoo hojiin namni hojjechuu hin dandeenye kan humna keenyaa ol ta'e dalaguuf nu dandeessisaami. Haguma san ammoo of eeggannoon taasifamuu akka qabu illee haalli itti kaasan jira. Amma argitetti yoo ta'e hojiiwwan qonnoof qorannoo irratti isaa jennu kanneen biroo irratti kallattii qaxxaamuraan sanarraa fudhatanii haallitti hojjechuuf yaaluu ni jira. Daa'imman sanaatiin hojii manaas assignmentis hojjetu taanaan innis dandeettii qonnoo fi qorannoo isaanii irratti yookaanis immoo dubbisuu isaanii irratti rakkoo ni qabaata. Kanaaf kana irratti illee xiyyeeffannaan kennamuudha kan qabu. Yaa ta'uutii malee tooftaa itti fayyadama irratti daa'imman yookaanis immoo dhaloonni amma dammaqoo akka ta'anillee kaasaniiru. Kanaaf sana wal simsiisuun kan durattii fi kan ammaa kana wal simsiisaa deemuun qaroomina amma teknooloojiin fide kanas fayyadamuun guddina biyya keenyaa si'eessuun murteessaa akka ta'ee fi hirmaannaan hayyootaas kana keessatti olaanaa akka ta'edha kan kaasan. Akeekuudhaa fi dhaloota qaruu keessatti gaheen hayyootaa akkuma jirutti ta'e dhaabbilee barnoota olaanoo irraallee dhimmi yookaas dirqamni eegamu akka jirudha kan isaan kaasan. Wantoonni isaan tuttuqan waan bal'aadha. Garuu haa ta'uti wantoota yaadota hiddamaa isaanii haa tuttu keessumattuu dhaabbileen barnoota olaanoo baruu fi barsiisuu irratti
hin hamatamani. Akkasumas qorachuu fi qorachiisuu qo'achiisuu irrattillee akkasuma hin hamataman. Haa ta'utii garuu wanti isaan hafu akka jirudha kan isaan kaasan. Kunis kalaqaa fi hojiirra oolchuu kan jedhu kan tuqaniiti jiranii. Wantoonni amma akka biyya keenyaatti kalaqaa fi hojiirra oolchuu dhimma misoomaatii wajjin wal qabate, dhimma nageenyaatii wajjin wal qabate, dhimma teekinooloojiiwwan garaagaraatti fayyadamuutii wajjin wal qabate illee keessumattuu hojiirra dhimma misoomaatii wajjin wal qabate dhimma kooriidarii kalaqa akka kanaatiin magaalaa tokko jijjiiruu yookaas biyya tokko jijjiiruun akkuma danda'amu har'a Itoophiyaan jalqabdeetti kan isheen jirtu dhaabbileen barnoota olaanoos dhimma kalaqa akkanaatii fi hojiirra oolmaa isaarratti hojjechuu akka qaban dabalataas teekinooloojiiwwan hojiirra oolchuutii wajjin wal qabasiisee kalaqni teekinooloojii wajjin kan wal qabatudha hedduun isaanii yaadas itti kalaqaa deemuun ni barbaachisa. Amma giddugala tajaajila masooffaa teekinooloojiidha wajjin kan wal qabatedha tajaajila achi keessatti kennamu. Misoomni biyyattiidha kan inni wal qabataa jiru kalaqa garaagaraatiin hojiirra oolchuu fi haala adda ta'een masakuu yookaas bulchuudha wajjin kan wal qabatudha waan ta'eef dhaabbileen barnoota olaanoo dhimma kalaqaa fi hojiirra oolmaa isaarratti hojjechuu akka qabanidha kan isaan kaasan. Kanaaf akka biyyaatti carraa bal'aan akka jiru biyyattii fuudhanii tarkaanfachiisuuf gara badhaadhina caalutti geessuudhaa fi carraa bal'aan akka jiru. Haa ta'utii gara akkuma carraa bal'aan jiru immoo rakkoo waa lama gidduu yookaas injiraan abgudduu Oromoon gaafa waa jedhu rakkoo gidduullee akka jiru kana keessaa bahuudhaaf immoo akka biyyaatti cabiinsi yookaas qormaata ta'uu kan danda'u akka biyyaatti cabiinsa yaadaati. Cabiinsa yaadaa sana keessaa bahuun immoo barbaachisaa akka ta'e yaada waloo ta'e kan hundumaa giddu galeeffate hojiirra oolchuun akka barbaachisu cabiinsa dhaabbataati kan jiru. Cabiinsa dhaabbataa kanallee bifa riiformiitiin sirreeffamaa akka jiruu fi dhaabbilee ijaaruun illee akka jalqabamee jiru akka jalqabbii gaariirra akka jiramudha kan isaan kaasanii. Cabiinsi aadaallee akka jirudha kan isaan kaasan. Aadaa hojii aadaa beekumsa waliif qooduu hayyuun tokko qeequu caalaa karaatti agarsiisuurra qeequu dhaabbatee qeequun akka jiru kun immoo cabiinsa aadaa kaleessaa keessa turu kan agarsiisudha waan ta'eef aadaa kaleessaa keessaa bahuun akka barbaachisu Itoophiyaa badhaatee fi addunyaa irratti guddoo taate ijaaruudhaa fi dhimmoonni kunneen murteessaa akka ta'edha kan isaan kaasanii. Mul'ati waloo mul'ati biyyaalessaa hayyuu mul'ata biyyaalessaa qabu kan hundumaa tokkummeessuu fi tokkummaa biyyattiillee fuudhee tarkaanfachiisu dhaloota ijaaruu fi yaada tokko ta'een yaada hundumaa hirmaachise hojiirra oolchuutiin hayyuun baay'ee murteessaa akka ta'ee fi dhimma kanarratti xiyyeeffachuun hanqina hayyootaa hin qabnu. Haa ta'uti garuu hayyoota yaada maddisiisanii kalaqaa fi hojiirra oolchuu danda'an akka barbaachisan biyyattii akkasiin jijjiiramtuu fi jijjiiramaan dura bu'ee ofiisaatii of jijjiiree dhalootas jijjiiraa adeemu kan yaada isaa sana gumaachuu kan dhaloota barsiisaa adeemullee akka barbaachisudha kan isaan kaasan. Dhugaadha. Egaa dhimmi kun yaada bal'aadha kan isaan kaasanillee. Egaa kanaan wal qabatee keessumattuu imaammatummaa barnootaa waliin wal qabatee mootummaan imaammataa fi tarsiimoo kan waggootii 10 baasee hojiirra oolchaa akka jirullee kaasanii jiru. Imaammanni barnootaa sun ammoo akkuma dura kaafne kan rakkoo furu darbees ammoo mul'ata biyyattii fuulduraa kan agarsiisuu fi dhaloota dhufuufillee utubaa ta'ee dhaloota dhufuuf akkasuma akeektu yookaan immoo karaa ta'e yookaanis daandii mul'ata galma haa jennu kallattii sanaan kan bocame akka ta'e illee kaasaniitu jiru. Tarsiimoo waggootii 10 kana keessatti Itoophiyaa keessatti adeemsi baruu fi barsiisuu daran ammayyaa ta'e sadarkaa Afrikaatti illee fakkeenyummaan kan ka'u akka Afrikaatti qofa osoo hin taane akkuma idil addunyaatittu adeemsa baruuf barsiisuu keessumattuu qulqullummaa barnootaa wajjin wal qabata. Dhaloota oomishaa ta'e kan biyya isaarra darbee addunyaa jijjiiruu danda'u uumuudhaaf nu dandeessisa imaammannii fi tarsiimoon beeysuun jechuun kaasaniiru. Tarsiimoonni fi imaammanni beeysuun ammoo gara guddina waliigalaa biyyaatti immoo yoo finne rakkoo biyyattii waggootii dheeraaf ture gameeyyummaatiin dinagdeetiin kanneen birootiin bu'aa ba'ii keessa turre sana keessa
qaxxaamuraan akka baanu nu dandeessisa waan ta'eef kun ammoo egaa kan milkaa'u yaadni yookaan immoo yaadni hayyoota burqusuun humna ni qaba. Humni sun immoo biyya jijjiiruu danda'a jedhameera. Mul'ata biyyaalessaa uffisuu danda'a waan ta'eef kan mul'ata biyyittii galma badhaadhinaa yookaan akeekame sanatti akka ta'uttidha adeemsi yookaan immoo imaammanni barnootaa kun kan hoogganame yookaan immoo ittiin deemaatiin jiru jechuun illee haalli itti ibsan ni jira. Ida'amni isaa biyya ijaarsa biyyaatiif kan badhaadhina waloo sun ammoo walii dhufee badhaadhina sana gonfachiisuuf ammoo maaltu barbaachisa waliin dhufuu ida'amuu fi yaadonni murteessoo ta'an sunniin qo'annoof qorannoon deeggaramanii bakka tokkotti waliin waloomaan ida'amanii kan biyya jijjiiran ta'uu akka qabanidha kan hubachiisan jechuudha. Keessumattuu carraan jiru hayyoota mul'ata biyyaalessaa kan waloo ta'an yookaas mul'ata biyyaalessaa ci'aa qaban akka barbaachisu jijjiirama qabatamaa illee fiduudhaaf kan of kennee fi humnaa fi dandeettii qindaa'aa kan qabu idaa kaleessaa gara carraatti jijjiiruudhaani har'a dhaloota har'aa wanta barbaachisu sana tarkaanfachiisuun akka barbaachisu hayyoota kanarratti xiyyeeffatan yaadni isaanii yaada waliigalaa yaada biyyaalessaa ta'ee fi ce'aa ta'e akka barbaachisudha. Kana hojiirra oolchuudhaaf ni tattaafannaadha kan isaan kaasan caalaatti bara 2023 waggaa 5 har'aa Itoophiyaa Afrikaa irraa fakkeenya taate ijaaruudhaaf ni tattaafannaadha kan isaan kaasanii. Keessumattuu hojiileen amma biyya keessatti jalqabame dhimmoota teekinooloojii wajjin wal qabatanii misooma kooriidarii riifoormiiwwan dhaabbilee biyya keessatti hojjetamaa jiran kunneen har'a dhalootaaf yookaas qeeqni itti heddummaatus bor biyyoonni Afrikaa haala akkamiitiin akka isaan muuxannoo kana fudhatanii hojiirra oolchanii fi saffisa nuti to'achuu hin dandeenye illee akka milkeessuu danda'anidha kan isaan kaasanii. Caalaatti ammoo waggaa 22 har'aa bara 2040tti Itoophiyaa addunyaarraa adda duree taate ijaaruudhaaf ni hojjennaadha kan isaan jedhan. Addunyaarraa adda duree ta'uun yookaas tokkoffaa ta'uu mitiidha kan isaan kaasan. Garuu bakka wanti tokko ka'etti maqaan Itoophiyaa akka ka'u gochuudhaaf ni hojjennaadha kan isaan jedhanii. Addunyaarraa adda duree kan nuti ta'uu dandeenyu kabaja lammiilee keessumattuu kabaja namummaa kanneen lammiilee paaspoortiin isaanii kabaja olaanaa qabu kanneen qamadii ergineef jedhanii ittiin maqaanuudhaan utuu hin taane kabaji lammiileedhaa ol ka'ee lammiilee Itoophiyaadhaa maqaan Itoophiyaas ol ka'ee bara itti arginu ni taasifnaadha kan isaan kaasanii. Caalaatti birmadummaa dinagdee akka mirkanaa'uu fi humna Afrikaa yookaas dandeettii Afrikaa ta'uudhaaf illee akka hojjetamuudha kan isaan kaasanii. Kanaaf ammoo dallaa yaadaa kaleessaa keessaa ba'uun akka barbaachisu saffisa kalaqaaf ariitii kan nuti sille jenne sanaan tarkaanfachuun akka barbaachisu hayyoonni ammoo dhimma kana haala akkamiitiin tumsuun danda'a dhimmoota qorannoo irratti xiyyeeffatan qeequu yookaas yaada tokko karaatti hambisu kun hanqina qaba jedhanii dudduubatti deebisuutu hin taane hanqina sana itti guutaa haala akkamiitiin deemuun akka barbaachisu irratti illee xiyyeeffachuun akka barbaachisuu fi hunda caalaa yaada isaanii kan isaan ittiin walii galanii kan isaan ittiin guduunfanii yaada yookaas dallaa yaadaa kaleessaa dallaa daangeffama aadaa kaleessaa dallaa hojii yookaas daangeffama akkaataa hojii kaleessaa keessaa ba'uudhaanii haala amma addunyaan ittiin adeemtu faana tarkaanfachuun barbaachisaa akka ta'edha kan isaan kaasanii. Kanaaf wantoota gurguddoo jajjaboo ta'an karoora tarsiimawaa ta'an Itoophiyaa gara fuulduraatti addunyaa irratti akka isheen beekamtu maqaa isheen kaleessa ittiin beekamtu keessaa akka baatuu fi gochuudhaaf dhimma barbaachisaa akka ta'edha kan isaan kaasanii. Egaa yaadonni kunneen waa muraasadha. Wanti baay'ee kan isaan jedhan hedduunsaa kan irraa baratamuu fi tokkoon dhuunfaa namoota dhuunfaatiif illee ka'umsa yaadaa fi of jijjiiruudhaaf illee ofirratti yoo jalqabanidha. Jijjiiramni biyya tokko kan inni jalqabu waan ta'eef ofirratti illee yoo hojiirra oolchanii jijjiirama qabatamaa arguun ni danda'ama. Marii keenya gara goolabaatti yoo finne. Haa ta'u egaa waa hedduu jechuun ni danda'ama. Sanillee waa hedduudha kan kaasanii egaa hiikoo hayyuu waliinis wal qabatee darbees ammoo kan amma irra jireessaan hayyuun kan rakkoo biyyaa hiikuu kan mul'atu fuuldura agarsiisu jenneerra kana qofaa osoo hin taane
sadarkaa ji'oopolitiksii yookaanis ji'oostiraatejikii jennu haala qabatamaa naannoo isaa akka idil addunyaatti jiru hayyuudhaan ni beeka. Hayyuu waan ta'eef wanticha gadi fageenyaan hin beekan jechuudha miti. Sana hubachuudhaan garuu haala faayidaa biyya keenyaa dammaqsuudha. Akkuma biyyaaleen biroo taasisan sana wanta beekan sana gara biyyaatti fidanii ammoo biyya keenya jijjiiruuf egaa waa guddaatu isaanirraa eegama jechuudha. Hundumtuu bakka jirutti egaa gahee isaa bahatee ergama biyya kana jijjiiruun dhaloota dhufuuf ammoo waan gaarii dabarsuu wanta biyya dinagdeen badhaate akkuma biyyaalee birootti wanta hinaafnu sana biyya keenyatti ammallee argaatiin jirra. Gama teekinooloojiitiinis guddina magaalotaanis baadiyyaatiinis arginu sun kan burqu hayyoota biraati waan ta'eef kun akka itti fufuuf xiyyeeffannoon kennamuu qabaadha kan jedha isaanis. Kun sadarkaa idil addunyaatitti haalli amma taateen ammatti jiramuu fi fuuldurattis haalli siyaasaa ji'oopolitiksiin isaa jijjiiramaatti jira akkuma tibban argaatiin jiru. Biyyaaleen hedduu agarteetti yoo ta'e fedhii fi faayidaa isaanii giddu galeessa godhatanii wanti isaan irraa wanne hin jiru. Egaa humnaanis haa ta'u beekumsaan wanti itti deeman ni jira. Nuti immoo beekumsaan illee itti deemuu dandeenya. Biyyi keenya qabeenyaanis nama barateenis dandeettiidhaanis badhaatuudha waan ta'eef sana qabatamaan hojiitti hiikuun yookaanis immoo lafa tuqsiisuun murteessaadha jedhan ministeera Dr. Abiy Ahmed illee nuti dhaamsi keenya kanuma jechuudha. Saammachuu qabnaadha beekumsa amma addunyaa irratti wantoota mul'ataa jiran kana dafnee Itoophiyaa gara fuulduraatti nuti carra qabeeyyiidha kan isaan kaasanii. Kanaaf iyyuu carraa kana saammachuu akka barbaachisuudha kan isaan kaasanii. Akka waliigalaatti dhimmoonni hayyoota wajjin wal qabsiisanii isaan kan kaasan kanadha. Keessumattuu hundeeffama waggaa 75ffaa Yuunivarsiitii Finfinneetii wajjin wal qabsiisanii kan isaan kaasanii wanta jajjabaadha kan isaan tuttuqanii. Kanaaf iyyuu marii keenya har'aa asirrattidha kan nuti goolabnu. Tasgammachiis taarikuu marii keenya irratti waan hirmaatteef guddiseen si galateeffadha. Galatoomeetis. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya marii haala yeroo keenyaa keessumattuu dhimma hundeeffama waggaa 75ffaa Yuunivarsiitii Finfinneetii fi waltajjii marii paanaalii ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed irratti argamuudhaan barreeffama qorannoo isaan dhiyeessanii fi yaada dammaqiinsaa dhimmoota hayyootaa wajjin wal qabsiisee beekumsa hayyoonni qaban dhimma biyyaalessaatiif oolchuu irratti isaan tuttuqan kan nuti tuttuqne kana fakkaata. Waan faana taatanii daawwattaniif guddisnee isin galateeffannaan dabalataa adda isaan ture ogeeyyii istuudiyoo mara waliin ta'uudhaan yeroo gaarii.